بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجارح. بالله كم تستطب. Yaa Rabbi, baadiyyaalleen deemtu magaala ol seenti. Warri fagoo sanii dachiin samii gubbaan oowwa, dachiin oowwa, dachiin duwwa, dhukkee malee homaan jiran. Yaa Rabbi, guddina keetii jii ummata keenya rahmata godhi. Yaa Rabbi, balii badii teenyaa sin laalin, badii ummata nuti irraa dhalanne laalin, badii warra isaan tajaajiluullee laalin. Yaa Rabbi, guddina keetiif ji'i. Godhaan namni godhutuun waa takka illee gootuuf godhaa godhaatee malee. Yaa Rabbi, guddina keetiin. Aamiin, aamiin, aamiin. Eega jenneen boodetti, obboleeyya muslimaa, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Yaa gabroottan Rabbii, saba kankoo, ilmaan biyya, bakkuma feetetti dhaladhu, ona feete dhaladhu, ka biyya jirtan, ka ala jirtan, ka Rabbii tokkicha waliin yaamman, ka ergamaa isaa kan Rabbiin erge waliin himan, yaa warra kitaaba gartee Rabbiin buuse waliin qabnu, yaa warra qiblaas waliin qabnu, yaa warra salaamtaa waliin qabnu, yaa warra afaan tokko waliin qabnu, ummata keenya haala gartee amma deemaa jiru cufaa ni agartan. Waan Rabbiin isin gargaareen dirmattan, dirmachuu teessan addan dhaabina. Kalee maqaa keetii yoo gargaarsa kennite, guyyaa biraa maqaa abbaa keetii, haadha teetii, guyyaa biraa maqaa jaarsa soddaa, jaartii soddaati, gaafa biraa adeerran keetiif, adaadaalee fi habootiin, yoo Rabbi wanni sitti kennee jiraatte fitti beeyte, bakki gartee arraan tana kheyritti baafatan achi. Bakki gartee namni arra asirraa eegalee kurfaawinsa jira, warri dibbeedha, warri nabii mawluudii kurfaawu, bakki nabii mawluud itti godhan achi. Yaa jara keenya, bakka gartaa namni dhumaa jiru kana nabii mawluud achi godhaa. Nabii mawluud ati gootu kamiree kalloo qori godhanii cafaquudha? Lakki, yaa jara keenya, wallaahi sanii miti. Nabii Rabbi yoo jaalanne, jaalanni isaa, jaalalli nabii keenyaa sanii miti. طاعته فيما أمر، طاعته فيما أمر, waan inni godhaanuun je hojiirra oolchu, وتصديقه فيما أخبر, waan inni nu odeysu dhugaadha jennee fudhachu, واجتناب ما نهى عنه وزجر, waan kana dhiisa, waan kana hojjedha waan nuun je jala butamu. Yaa muslimtoota, bakka jirtan cufatti, warri amantii islaamaa qabdan, islaamummaan maqaa miti, islaamummaan hojii. Hojiin islaamummaan itti nama kaaftura kunoo takka tammatti jirtan tana. Rabbi waan isin kennattan isinirra haa qeebalu. Sadaqaa, sadaqaa gartee ragaa isiniif baatu Rabbiin haa godhu. Taboru gaaddisa sii jala teeysan Rabbiin haa godhu. Sadaqaa ati addunyaarraa hojirta, warra keeysan ka addunyaarraa deeme arra wanni akka isaan itti gammadanii hin jirtu. Sadaqaa warra addunyaarraa deeme, tajaajila gaafa isaan jiranirra, arra warri gartee addunyaarraa deeme arra tana itti gammada. Duuba bar galmeen guyyaa jummaa dheyxeeti, waan biraa dhiisii, du'aa'ii ati gootu, kunoo gurbaa kee, kunoo intalti tee hadiyyaa si ergite, gaafaa gaa qabri tana keessaa kaatee bakka ruuxiin jirtutti itti geessan. Galme ruuxiin kophaasittuu lubbuu qabdi, akka kunoo biicuutti si galee akkasitti galma bakka teessu qabdi. Gartee hillima ajaa'ibaa kana keessa ruuxiin achitti itti himan, achitti ruuxiin tun Warra gartee wal booda dhufu, warra ganda ati gartee jirtu keessaa warri ruuhiin baate bakka gartee ati jirtu san fidan. Achitti wal odeeffatte ruuhiin tun. Eeysaa dhufte? Kutaa akkanaatiin dhufe. Ganda kam? Ganda akkana akkana. Abaluu abaluu beeyta? Een hin beeka. Maali jira jarri sun? Akka ruuhiin kana wal odeeffattu beekaa jara keenya. Du'aa'ii ati gootu, sadaqaa ati gootu, kheyrii ati deele bar intalti tee tana sii jirti, gurbaan kee kana sii jira. Wallaahi ruuhiin akkanatti akka nama garta zabxiyyaa hidhaa jiru kan namni gargaarsa waa ergee fi galmee bakka hidhaatti galmeessanii biraa deeman akka nama hidhaa jiru san waan ati namni ergeef itti himanitti ruuhiin teetitti himan duuba. Maleekaan geessitee galmee. Abaluun tana du'a isii godhe. Kana sadaqaa sii kennite. Bar masgiida sii jaare. Masgiida daara baase. Bar beela beela beelawaa beela baase. Bar eela qotee. Bar yataamaa gargaara. Kun bar cuftii siifi. Akaawuntii ilmoon tee akaawuntii teeti siif gartee hojjetaa jira. Tanaan gammachiisan duuba. Akkuma san nama ilmoo bada ilmoo badduu addunyaa irra dhiisee biraa deeme akkasumatti itti geessan yeroo tana ruuhiin fuulaa gurraachooma duuba. Ilma jallate intala jallatte warra addunyaa tanarratti kootkootii fi katakaatii fi jinni jiyyeen cufa keessa qullaa dhaabbatee satriif irraa fuudhee sakraanummaan if wallaalchisee namummaarraa if baasee arra kanatti waan ni'imaa rabbii akkatti rabbiin xayyaaraan fide akkatti gaara keessa dhufe akkatti baharirraa bahee dhufe if irraanfatee ka arraan tana firratti albahaa jiru kana gartee macsiyaadhaan ruuhiin achirraa bochi ruuhiin gartee ummata keenya suni. Tanaaf yaa obboleeyyan kiyya yaa nama gartee badii tanaan mokkorame bakka feete jiraattu rabbii kee sodaadhu tobbadhu kara haaliqaa deebi warra kanatti sababaa dhabsootiin sababaa affigaatiin dhumaa jiru kana yaadachuun nurratti haa jiraattu obboleeyyan kiyya. Obboleeyyan musliimaa akkuma san wanni irraanfachuu hin qabne ummanni keenya kun rakkoon dhuftu cufti lollu dhufuus cinqiin dhuftuus rakkoon ka dura dhaqqabdu ummatuma keenya takkitti tana beeka. Rabbii keessan kadhaa bakka jirtaniif. Rabbii keessan kadhaa bakka jirtaniif. Waan dandeenyu kadhaadhaan yoo waa dadhabnellee sigalee kadhaadhaan gartee quba haa qabaannu. Obboleeyyan kiyya baatiin nuti har'a jirru tuni baatii safari. Baatii safar har'a baatiin tuni baatiin safar tuni safar boodaan maali beekadha rabbi alawwali. Har'a gaa hoggaa baatiin safar tana geesserra warra sangaas qopheeffatee mooluudaa kurfaawaa jiruu jira. Ammoo achi dura ta duraanuu wanni beekuu qabdan baatii safar tana keessatti hooda hedduu jira. Dhaggeeffadhaa. Warra baatii safar keessa guduunfaan geeffannee jira. Hooda jedhanii baatii hoodaa jedhanii aadaa jaahilaati. Warra baatii tana keessa imaltuun deemnee jira. Warra gartee baatii tana keessa kheyri takkan hojjannee jira jara keenya. Warra baatii tana keessa hin sadaqannee jira. Warra baatii tana keessa imaltuun deemnee jira. Warra baatii tana keessa waan adda addaa inumaa dhiisi hoggaa manarraa bahu yoo gartaa saree gurraattii fi yookiin harraageessaa fi waa arke mana deebi'u jira. Ni raaggatan. Raaggatiinsi islaamummaa keessatti dhorkaa haraami. Wahuma takka illee wanni baatiin tun baatii kanaati jedhan hin jirtu. Wanni guyyaan akkanaa guyyaan akkanaa guyyaa akkanaati gadi hin bahin jiru. Waan warri gartee dajjaalonni sitti odeessu hogga fuudhaa deemtu hogga gartee imaltuu deemtu hogga waa godhuu deemtu inumaa waan ajaa'ibaa waan hin dhaga'u. Shamarran keenya kuni warri keessaa kutaa hedduu da'awaan hin gahin keessaa warra dhufu dajjaalota gartee ooliya jedhanii mataan guduruu warra if wasakeessee waliyyummaa rabbii ta isarraa fagoo jirtu if iyyaamu achi dhaqaniiti biyyaa hin deemuu deema gaafaan gartee bakka san dhaqe ziyaaraan erga ziyaaraaniin erga du'aayina godhii jettee jedhan bar fatwa gaafatanii gaafa saniin duuba muka kanaas nyaadhu Waan kanaas kanaas asitti hidhadhu, akka waa takka sin garre akkasitti deemii je'eeti faagarra kaaya jan duuba. Akkasi gaachii deemtee dhufti. Gaafa dhuftu kana hoggaan dura gartee dalagee mindaan dura fudhu warra sheekh abaluutiif hin ergaa jettee murattee dhufti. Takkaa'u aayyoo abalu bar inumaa waa sheekh kan dhiiraa qofaa miti, dhalaas ni jirti jedhan, ta dhaqanii haadha abaluu jedhanii isiirraa gartee waayis qubbii waa itti kennite, kanaas uladhu, kanaas keessa kaayyadhu, hamartii tanaas uffadhu, humaa si dhagartu. Bar sodaa rabbii iimaana dhabu ka rabbii tokkicha dhabamarraa nu argamsiise kanaatu natiisa achiin nagahaa hin yaanne. Waan warri dajjaaloonni kadhaaboonni ji'uun kana dhugoonfatanii hoggaa ala bahan waa baratte, maasha Allah, keessaa'u shamarran keenya bar eegaan as dhufeen bakkiin dhaqee gaafa dura ani gartee ziyaaree waan kanaan isinii erge je'en suni bakka badduu naan je'anii yooniin ergee wulii seeneetiin deeme akkamii jettee gaafatti. Sa'inumaa ta gaafattu gaarii bar. Ta bakka akkasii dheeyxee kan gaafanne waan san hojiirra oolchituu miti. Tabmoo gaafattu tuni rabbiin duba iimaana isii haa jabeessu, warra iimaanni waa gartee rushii qabdu jechuudha. Akkasit duuba rabbii kee galatoonfadhu. Ati gartee ta gaafa dura waan san dhugoomsitee rabbii kiyyaa achiin oofee nagayaa fayyaa asiin nagayee wallaaltee warra sheekaatu asiin bira dhaabbatee karaamaa isaaniitiin dhufee yaadaa turte, dura rabbii kee araarama kadhadhu. Waan walii isaaniif seente san wilii seenuudhaaf waan kanaan godha jettee qalbii teetii yaadi ufuu dileeyte irraa tawbadhu. Waan isaaniif ni'atte san duuba haadha abbaa keetii ergi, obboleessa keetii ergi, obboleettii teetii ergi. Yoo kanallee hin qabaan masgiida rabbii ilaal, sijaajaa keessa kaayi. Waan biraa dhabdu quraana biticha keessa kaayi. Saantiima tokko bakka akkasii yoo kennite guyyaa boru latus'alunna yawma idin anin na'iim jee rabbiin. Irraa gaafatamtee warri akkasii beekadha. Tanaaf jecha warreen waan akkanaa silataa waan akkanaatiin godha jettanii karaa hamtuu irratti gootanii jirtan karaa beelawaa garagalcha. Karaa warra arra rakkoo jiruu kanachi garagalcha. Bakki da'awaan teessan hadhaan teessan arra lafan buune ha gartee namoonni gartee mana keessaa arraan tana waan liqimsuu hin qabne itti geessitan kuni bar odoonii fi nyaanni inni liqimsu kuni gartee sagalee garaan geenye darajaan si ol fuudhamte rabbii tokkicha biratti. Tanaaf obboleeyyan kiyya, yaa warreen waa arjoomaa jirtan, arjummaa arjoomina keessan karaa laalaa fi daandiis laala. Obboleeyyan kiyya, dhagaya, daandii itti waa ergitan laala, nama filadha, nama rabbi sodaatu filadha, nama amaanaa qabu filadha, nama waan keessan kana bakkaan ga'u filadha. Ammoo kana keessatti wallaahi naggaadee mujrimaa jira, naggaadee faasiqaa jira. Warra kana keessatti harka lafa jalaatiin waan kana waan biraa irra oolchuu jira. Meeqaatu wanni kana argamee qabame? Meeqaatu wanni akkasitti hisaaba baankii ka godhame ka cinaan ka biraa godhatanii baankii biraatti meeqaatu harka isaaniitti waa qabamee jira? Tanaaf waan ergitan wanni keessan akka bakka geessu karaa daandii beekamtuu, daandii nagaya ka wanni keessan bakka geessu kan mallee horii isaaniiti gartee kara biraatti ergitan siin jedhanii miskiinni irraa hongawee sababaa kanaan namicha gartee rakkoo keessa mudanne bitaa mirgaa keessan laala, duraa booda keessan laala. Wanni keenya kun akkamii bakka nuu geessanii yaada. Akkanumatti gartee telefoona si godhuudhaan waan akkanaa natti ergi siin jechuun hin dagamin, gosummaan hin dagamin, gandaan hin dagamin, obboleessaan hin dagamin, sodaa rabbiitiin hin dagamin. Nama rabbi sodaatu, namni kunni rabbi sodaata, amaanaa sana bakkaan naa gayaa jechuu yaaduun keessan isin irratti haa jiraatu. Wanni rabbii tokkicha kadhabamarraa nu argamsiise kadhannu waa hunda dura ummata keenya san. Ummata gartee godhaan namaatu waa isaanii gootuu miti. Nu dhiisii, mangistiin waan feete yoo goote godhaan mangistiidha, waa takka illee gootuuf. Mangistiinis yoo waa goote, godhaan mangistii yoo waa ha godhan ta'e, ummata kanaaf eela baasu. Dhaggeeffadhaa jara kee. Ummataaf eela baasu. Ummataaf bishaan baasu. Ummataaf gartee waan arra gartee nyaatan kanaami, waan makiinaa ittiin qotatanii arra horiin gurgura kaan dhume. Dubbii tana irraanfatina. Horiin kaan dhume, kaan duraanuu qonna dhiisanii magaala gurguratan, horiin qaalame. Arra harqootaa fi nuguun hin jirtu, mooyyee fi dhagaan hin jiru. Namni waan midhaan gartee qooshaa daakkatee inumaa waggaan oduu naa himan, wafcoonuu dhaabbachuu bira jirti jedhan. Wafcoonuu dhaabbachaa bira jirti jedhan dhaabbachuudhaaf. Maaliif? Dhiisa kaa, uummanni baasxaa fi makaroonii malee. Namni kun ooyiruu huuliin daleessisee magaala galanii, namni muqasqasii fi shaahii fi baasxaa makaroonii bare takka dhufte. Akkas taatu dachiin gaffooyte. Kanaas daandii kana mangistiin itti yaaddee akka warra gartee lafa qabu kana, dachii tana rakkina isaan qaban kana beeytee, makiinaa dachii qottus mala godhanii fi bishaanis baasanii fi karaa rakkoo isaan qaban karaa isaaniif baasanii, hospitaalallee akka humna gartee lafa saniitti, akka gartee zamana dur wasaasaa irratti nama intala ulmaa ta gartee dhaltee rakkoo rakkoon mudatte takka huta ciniiniin ma jirtu wasaasaan fuudhanii kiiloomeetirii meeqa namni mataarra geessu, rakkoon akkasii dhaabbattee, hospitaalli akka humnaatti, hospitaala akkasiin jan ka gartee itti namaas baqaysanii waa godhan kana odoo hin ta'in, bakkuma ilmi namaa laalamee fayyaan isaatiif kiniinummaan kennamuuf kanarratti gartee wanni akkasii godhamee, namoonni gartee duuba ala jiru daandii isaanii, daandii rakkoon jirtu kana beekanii, dawaanis bira dhaabbachuuf qophiidha. Namni ala jiru waan daandii qabu, faaga qabu takka irratti namni dirmachuudhaaf qophii. Tanaaf guddoon mangistii irraa kajeellu, lafa gartee gammoojjitti karaa isaa maxxantee jirtu, naannoo kana cufaa'u eelli isaaniif qotamu, bakki takkaa fi lama odoo hin ta'in bakka cufatti eelli qotame, namni bishaan bakka dhabetti godhachuu. Kana cinaadhaan yeroo amma roobaa kana بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكسير.